Hadiisaa gaafa hadiisa jibbe maal gaafatta? Wayza ibtada'a ar-rajulu bid'atan gurbaan tokko hoggaa bid'aa takka fudhate bid'aa takka hojjete nuzi'at halaawatul hadiisi min qalbihi Subhaanallah. mi'aan hadiisaa qalbii isaarraa onnee isaarraa fudhamti jedhe. Dilli hadiisa haqqisaa deemu kun ka hadiisa jibbaa deemu Ka hadiisa ka hadiisa arrabsu. arrabsaa deemu ka warra hadiisa arrabsu kun warra bid'aatii jechuudha. Warra bid'aati kan akkanuma jala sararaa beekaa. Kanaaf kana irra deddeebi'een dubbadhu akkatti dubbiin isaanii wal diiduun isinii hima wal diiguu dubbii jara kanaa jechuudha. Jarri kun Qur'aanni Rabbii katabamee Qur'aanummaan kun addunyaa irra gadi hin buune. Sahaabotaatu Qur'aana kana nuuf odeesse. Sahaabaa irraa fudhanne Qur'aana kana. Hadiisaas akkasumas sahaabaa irraa fudhanne. Jarri kun Qur'aana sahaabaa irraa fudhatan fudhataniiti ni fudhanna jedhaniiti sanillee hin fudhanne beeke akkuma reefu akka reefu dubbannetti hadiisa immoo sahaabaa irraa dhufe hin fudhannuu jedhan. Nama tokko ka ergaa lama siffiti. Ergaa ta'e takka niin fudhadha takka hin fudhadhu jechuun aqliidha. Aqlii miti. Kuni jecha wal diiguu jechuudha. Ta biraa dubbiin isaanii wal diiguu wanni beeytaniin Quraana qofaaniif geenyaa Quraanni waa hundarraa nuuf geeyaa jedhan. Quraana immoo hadiisaan malatti Quraana dalaguun numaa hin dandeemu. Akka itti hin dandeemne Quraanni salaataa jee. Akka itti salaatan san hadiisaatu hime. Lakkoofsa raka'aa hanga ta'e yeroo isaa maqaa salaataa adda addaan subhii, maghriba, zuhrii, asrii, ishaayii. Yoonii fi Quraana qofaaniif geenya ja'an ammaa warri Quraaniyyoota ja'an kun gariin isaanii salaanni lama malee hin jiru ja'an. Gariin sadi malee ja'an. Gariin shananuma akka nuti qabnu kana sagadu jiran. Warri amma sagadu jirus booda dhiisuun malaa beeki. Suuta suutaan itti deeman laal. Xiqqoo xiqqoon itti deemani. Hajjiis yoo fudhatte akkasumatti xawaafni torba ta'uu, sa'yiin beena safa wal marwaan torba ta'uu, jamaratti dhagaa torba boolla darbachuu, akkaataa hajjii tartiiba hajjii san tokkollee quraanni ni himu. Hajjii qofa dubbata quraanni. Akkaataa san hojii san hadiisaatu himaa jechuudha. Kanaafuu qabatamaan wanni isinitti himnu islaamummaa hadiisaan alatti islaamni namni muslimaa islaamummatti hadiisaan maletti hojjechuu numaa hin danda'u jechuudha. Ta cufarra na ajaa'ibsiifte jecha isaanii keessaa waan wal diigu hadiisa hujjaan godhannuu jaan hadiisa arrabsuu irratti hadiisa diiguu irratti hadiisa kijibsiisuu irratti tokkoffaa ragaan isaan fidatan hadiisuma fidatan. Erga ragaan taane maaliif ragaa hadiisa fidatan? Eega hadiisatti hin amanne hadiisa irratti hadiisa hin fidatin. Kunis wal diiginsa jecha isaaniitirraa. Ta biraa Qur'aana akka keenyatti karaa keenyaan fassarraa jedhan. Akka reefuu isiniin jeetti yoo karaa isaaniitiin fassaran tafsiira nabiin fudhatan, tafsiira sahaabaan fudhatan, kasalafu saaliin fudhatan yaada isaaniitiin fassaran. Gaafa yaada isaaniitiin fassaran kun salaanni sadi ja'a, kun shan ja'a, oggu takka illee tafsiirri isaanii walii galuu hin danda'u jechuudha. Nizaamni bu'uurri wali qabu hin jiru jechuudha. Guututti tartiibnummaan tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu ta dhumaa ta maayyii irra deddeebinee namni namni ragaan hangimma nu himne kun hin geenyeef Tawraatii fi Injiilii fi Zabuurii fi cufa yoo irra qaraanis namni ragaan amma nuti himne kun isaaf hin geenye Tawraatii fi Injiilii illee yoo irra dabalaniif isaaf hin gahu. Wanniin gaafadhu gaafiin takkittiin hadiisa quraana dalaynaa jedhaniimi quraana fudhannaa jedhan quraana malee waan biraan fudhatan kasii miree eega quraana malee waan biraan fudhanne quraanni eessatti hadiisan fudhatinaa jedhe hadiisa fudhadhaa ammoo aayata 50 ammas ittiin lakkaa'uu dandeenya waaxi'ullaa waaxi'u rasuula وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فإن تنازعتم في فإن شيء تنازعتم في فردوه شيء إلى الله فردوه والرسول لله والرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فلا أمس إن أمن حنجا حتى يحكموك فيما شجر بينهم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعون majarran. Oofi kanumatti Qur'aanni hadiisa hadiisni ragaa ta'uu irratti hadiisa fudhachuu irratti Qur'aana keessa aayata dhibbaa isinii fiduu dandeenya. Mee aayatuma tokko Qur'aana keessaa hadiisan fudhatinaa hadiisa jala hin deeminaa hajuu fidaa isiniin jenna. Ammaaf hanganuman dubbadhaa obboleessa kiyya kan firaqa hundaaf dawaa ta'e kiniina kennuuf hawaarijaa irraa kaasii akkasumatti jidduu tanattis gaa firqaa hedduu jira. Ta maqaan bareeduu fi ta maqaan hin bareedne hedduu, gaarree fi diimtuu fi burree hedduu. Kanaafuu isattiin dabarsaa, arra isaa wajjin wal harkaa fuudhaa deemna. Jarri kun dubbiin isaanii wal diidii, bakka itti Qur'aanni hadiisan fudhatinaa jee. Egaa Qur'aana keessa waa takka illee nambisne jedhaniimi. Qur'aanni akka hadiisan fudhatinaa jee simuuf hin mala. Bakka itti Qur'aanni hadiisa jalan deeminaa jee fidaa isinin jenna. Ammoo Qur'aana hadiisa fudhadhaa jiru kan amma nuti isinin lakkaawaa jirru kana. Hayyee. Irraa sii bahe. Taate. Gabaabinaan dura wanni niin jiru osoo sitti hin kennine. Hayyee. Walaa talbisul haqqa bilbaaxil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuun, yoo ka beeytan taatan kaa. Dhugaa fi dhara walitti hin laaqinaa. Dhugaa fi dhara walitti hin fakkeessinaa osoo beeytanuu, yoo ka beeytan taate. Qur'aanni geemaa miti. Geema Facebook irratti yookaan geema TikTok irratti taphatanii miti. Qur'aanni, hadiisni aslii hundee amantaa kanaati. Wanni isiniin jennu gabaabinaan rakkoon aqlii teessan keessa jirti, sammuu teessan keessa jirti malee Qur'aana keessa hin jirtu, hadiisa keessa hin jirtu. Qur'aanni guutu jechuunis guutuudha, qaceelloon isa keessa jirtu guutuudha. Salaataa isaa dubbataa, zakaa kannadhaa isaa dubbataa, Rabbi tokkichoomsaa isaa dubbataa. Tartiiba sana immoo seera isaa Nabi Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam akkuma waan zalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi, wanni si buufneef akka namaa ibsituuf jeenitti, isaatu addaan babaasaa jechuudha. Kanaaf gara obboleessa kiyya, waayila kiyya, saahiba kiyya Sheekh Jamaal Haajiitti isin dabarse, isaa wajjin turtii gaariin isiniin ja'a. Jazaakumullahu khairal jazaa. Dubbiin gaa waluma fara walirraa fufuudhuudha toltiifi malee waa takka nan bifne obboleessi keenya Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Warra qalbiidhaan caqasu, ka qalbiidhaan fudhatu Rabbi nu haa godhu. Sheekha keenya, bakki inni irraa eegaluu barbaade takka ta duubaa tan boodaa tanarraa inni eegaluu barbaade. Akkina jee gaafii takka dhiyeessee obboleessi keenya. Gaafii inni dhiyeesse tami waan inni dhahetti. Mee Qur'aana keessaa bakka hadiisa hin fudhatinaa jettee naa fidanii jennaan, bara kijan if qaanfachuu dhabuu keessa maaf har'a naa mee kitaaba keessatti nuti waa takka hin hambifne jechuun hin hambifne kaayee kun hadiisa fudhadhaa jee. Hadiisa fudhadhaas Qur'aana sirrii jee bire, waan silaa isaan irratti hujjaa ta'u hujjaadha godhatan jechaa jalarraa inni itti deebi'a. Takka takka tan hoggaanii fi namni wal jaalatu wajjin hin haasa'u, tan duraan hin jirre illee namaaf dhufti. Yoo nufi waliin taane immoo ta duraan jirtu illee nama duraa kutti. Akkasitti waan duraan saganteeffadhe malee tan yeroo haasawa keessan irratti naa dhudhufte tanin dura jalqabuu ni fadhe. An kan nama lamaan na ajaa'ibsiisaa jette bar, kan kan irra ajaa'ibuu wallaalee jette. Wallaalaa fatwaa jette. Lammaffaa kan wallaalaa sanii fatwaa naa godha ji'ee isaan dhaggeeffatu laamaa jette. An dubbiin san dubbii ajaa'ibaan na taate. Maaliif fi haa jennu, achumarraa kaaname. Achumarraa kaana. Akkiniin jiru yaa jara keenya. Qur'aanatti amannee jedhanii miti. Qur'aana malee jedhanii miti. Awwahiin isin gaafachuu barbaadi. Amantiin ama 1440 fi waa hijiraa boodaa'u jechuudha. Isinii galee kan hijiraa dura nabiirraa sallallahu alaihi wasallam hijiraa dura ama kudha wahi ta qabdu tuni, namni isiin irraan dhufte namuma tokko ka takkaa suuratul faatihaallee tafsiira naman qaraa'isin. Jaahila. Jaahila. Kan wahuma takka qul a'uudhu birabbin naasii fi qul a'uudhu birabbil falaqii illee takkaa tafsiira maaddaan qaraasisin. Kanumarraanin was geesse moo moo caaliman an caalimin guddaarra beekaan ka isarra beekaarra wa fawqa kulli dhii wa ta'ala nama beeku hunda ka isa irraa fuudheeti amantiin tun nu as geesse moo gaafiin hin qabu laal. Moo akkanuma nama tokko ka beekame beekamtii qofa folowora horuusaa nama lallabuu beekuu Abdallaan Umar akkana jee, ani yoonii fi beekaadhaa wajjin wallaalaa wajjin yoonii fi falme immoo na injifata jechuun afaan kan kee akka isaa san hin dandeeyan kaa. Si galee afaan kan kee Akka isaa sanii akka waa takka hin qaanfanne uu je'ee lallabee ar je'ee akkasitti iyyuu sun itti hin dandeenyu hayaa takka faadhaatiitu si dhufa waa qaanfachuu. Saniif ani wallaalaa wajjin yoon hin falme na injifataa jee. Beekaadhaa wajjin yoon falme immoo ofirraa hin dhorka jee. Maaliif jennaan ilmiidhaa walitti dubbannaa jeeti Abdallaa ibn Umar dubbate. Wanni inni jechuu barbaadu ilmii tana eenyurraa fudhatanii eessarraa inni isinii fide ammaas Qur'aanumarraa hin dubbadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna jedhe. Dhiiroo tekteetoroota haa ta'u, warra feemasoota haa ta'u, warra kana gaafadhaa jee Rabbiin. Warra beekamtii qabu kana gaafadhaa jee. Ahla zikriin eenyu? Warra waa beeku, warra beekumsa qabu diin keessan gaafadhaadhaa nuun jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Taakka naan je'a. Ka lammaffaadhaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamaa ya'lamu ta'wiilahu illa Allahu warraasikuuna fil ilmi jedhe. Hiikkaa isaa Rabbii fi ammas warra barnoota keessatti ilmii keessa cime je'e warri isin akkasitti jala teessanii dhaggeeffattanii irraa rakkattan kun raasikuuna fil ilmiidha. Bar quraanuma isaan ja'an inni itti dubbachuudha jira. Deebi ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم جي. أنا دي زكاسيت التنمن أنا دي زكاسيت التنمن جنيمتي odoonii fi karaa rabbii deebisanii karaa warra isa kana beekuu deebisanii ni beekanii jee wallaala malee odoonii fi ulamaa bira geessanii wanni isaan akkanatti samii keessaan deemanii ummataan rabbashan kun silaa isini isaaniif ifa jechuudha. Ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaabumaa uu barsiisaa namni jeen rabbaaniyyuudha. Rabbaaniyyuuna jechuun eenyu? Hiikkaan isaa warra ilmii xiqqoodhaan guddoodhaan nama baasu sun maal jee? Walaakin kuunuu rabbaaniyyiina bimaa kuntum tu'allimuuna ni qara'ee kitaaba kana musnadaan sunanaan garagalchee waan hadiisan ta'e laalee hadiisan kun ani nuqqaada kun sirriidha kun sirriidha miti jechuu yoom adda beekeedha bar. Waman huwa bilal min al-ilmi an ya'rifa ar-rajulu qadrahu. Namni yoo bari ifuma beeke ani sadarkaan tiyya kana jeetuma namni yoo if beeke beekumsi achi achi hin hafne bar. Beekumsi akkanumatti taa'e Qur'aana hoo kunoo Ramadaana kana gaa walumaan dhageessan. Qur'aana walin laaqaa walin daakaa ulul albaabi kun. Kun ani akkasittiin isin riga. Akkasittiin isin dhabamsi. Nam tokko namni ana dura namni dhaabbate taanaan mee namni falmaadhaan na as bee mataaniin lafa deema fayyada. Waan isaan jaan dhiisiu. Sheekh Jamaal bar wanni haasofni isaanii guututti yookaan fakkaatu wajji wal qabatee jaan. Wanni jallina jaan masmara lamaan kana qabdi. Ayyee. Neetworkiin sii lamaan kana. Takka shubahaata Takka takka shahawaata. shahawaata. Ayyee. Dura ta shahawaataa yoon isinii hime horii sii kenninaa waan akkanaa dalagi jaanii horiin si erguu. Akkasi. Fedhii lubbuu teetii jala horte deemtee badii dalaguu. Akkasi. Fedhiin tana. Wanni immoo shubahaataa namarra wal fakkeessuun amma wanni isaan irraa haasawan damee sadi qabdi. Ayyee. Takka namoota tokko tokko dubartii fi nama amantaan beekne amantaan islaamaa akkanatti simmiiti. Afur fuudhuufa dubbatti. Akkanatti Naaqisaatu aqli wadiin hin fayyadu. Naaqisaatu aqliin jee isin arrabsi. Waan bar isaan sunuu haqiiqaa isii yoo gallaalan sirriitti hubachuu danda'an jechuudha. Tokko dubartii waa'ee dubartii ittiin qabatan kana. Inni lamadaa islaamummaan tashadduda qabdii nama ajjeesaa itti waan akkanaa dalagaa itti hadiisa beek hadiisni kana ja'a quraanni hin ja'u wahuma quraana keessaas jiru hadiisa keessaas bakka lachuu waliin jiru ta quraannis dubbatee hadiisnis dubbate. Akkuma reefu Quraana nabiin katabe jedhan sanitti kan Quraanni ati hin katabdu juun Nabi Muhammadiin. Wahuma Quraanni dubbate hadiisa keessaas jiru kunoo Quraanni akkana ja'a kun hadiisa akkana ja'a ja'an. Sadaffaan hadiisa kana laa akhlaaq godhu silaa wanni hundi bakka qabdi. Akka jedhan afaan Arabaatti guu mahmaakan likulli maqaamin maqaal walikulli maqaalin maqaam jedhan. Jechi hundi boota qaba bootaan hundi jecha qabdi jedhan. Jecha tokko ka bootaa tana keessa jaame bakka hundatti akka waan ja'amuu godhan. Akka waan ibaadaa ta'ee jecha san ja'a jee. Bootaa takka keessatti waan ja'ame bootaa cufatti jechi akkasii akka waan ja'amuu godhan. Kanaafuu gabaabinaan masmarri isaanii dubbiin gabaabduu tolaami. Yookaan sobamuu maallaqaan sobamuu haa ta'u fedhii biraatiin sobamuu haa ta'u taan ammoo namarra wal fakkeessu rabbiin walaa talbisul haqqa bilbaaxili maal jedha haqaa fi wataktumul haqqa wa antum ta'lamuun namarra wal fakkeessu Wanni isaan haasawan fakkeessu itti amananii osoo hin ta'in fakkeessu namarra fakkeessu. Isaanii tafakkeessuuti. Ijoollee Qur'aana hin beekne, ijoollee diin bahanii kunoo hadiisni kana jedha. Hadiisni jenna amma kaan hadiisa sahiha kaan akka malee fassaruudhaan yaada isaaniitiin jechuudha. Dogoggora beeki Namni jecha tokko akka malee yoo fassare akka isaatti malee yoo fassare akkuma qur'aanni hadiisaan fassaramutti hadiisnis hadiisaan fassarama yookaan hadiisni jecha sahabaatiin fassarama Dhuga. yookaan hadiisni jecha taabi'iyootaa jecha salaftootaatiin fassarama yookaan afaan arabaatiin fassarama. Jechi tokko asitti hiikkaan isaa waan biraa bakka biraatti hiikkaan isaa waan biraa kana waliif fakkeessanii walitti laaquu. Kanaaf gabaabdutti wanni inni jiruun jira kanaan yoo dhugaan wanni isaan barbaadan shahawaata tahees yoo namarra wal fakkeessuu tahees wanni dubbannuuf nuti hawaasni keenya jara kana firraa baraa jara kana hin dhaggeeffatinaa jara kana jala hin deeminaa sakkamitti namni bakka foo bakka ableen jirtutti foon nama nudhan jedhani osoo culamaan jirtu durriyyee jaahila nama humaan beeyne wallaalaa akka humaan beeyne akka inni beekumsa hin qabne beeytu nama afaaniin adaba hin qabne ka hujiidhaan adaba hin qabne ka hujiin isaa bakka irraa dubbatan hin qabne ka afaan isaa bakka irraa dubbatan hin qabne yaa obboleessa Oromoon akka jettu nama waan nyaatu beekan Waan jalaan lafa kaa'u. waan gattaa'uun gaafatanii jedhan nama isa beeytan ka maalummaa isaa waan inni dalagu waan inni haasa'u waan inni hojjechaa ture beeytan akkamitti qur'aana rabbii namarraa dhageeffattan dhabdanii hadiisa rasuulaa namarraa dhageeffattan dhabdanii islaamummaa namarraa barattan dhabdanii kanaa wajjin as bahanii haasa'uun kana silaa dawaan isaa ni jira dawaan isaa yeroof haa taa'u of hirmaachisee kanneen jira. An bara akkin hin jiru. Saa Namni tokko kasiin ajjeesan jenne yoo si jeeses bar si jeese numa jaama. Kasiin dhawaa afaaniin hin jenne yoo si dhahees si dhahe numa jaamaami. Sa uummanni keenya kun niin kafra jechuudha namarraa eeggata. Nam Ani kafree jechuudha. Ee ani kafree jechuudha namarraa eeggata. Bara amma warri kaan kuni nuti kaafiraa jedhanii warrummaan kaafiraa sun yoo ati kaafira jettee si dhiisa. Dhiisa. Sin dhiisa na arrabsitee siin jaama. Yoonii fi jecha san eeggatan malee laal mee akkatti deemaa dhufe tartiiba laal dajjaal hin jiruu jaame waa xiqqo ta'an bara goonii fi du'an jedhanii miti. Amma gaa booddee maaltu dhufa? Qur'aana lafzii akkanatti teessu tana hin tuqaniif ta'aniimi bakka isaan fitinaa tanarraa fidan hogguun fidhe hin ilaallu. Peejii akkanaa fi akkana jedhamtu peejii akkanaa fi akkana jedhamtu jechuu amantiin namni dhiifti imma nutti hin dheeftu. Maaliif waan biyya hin jirre ka balaa nama barsiisuudha jedhamti. Hordoftoota kana keessa bakka nuti jennu sun dhaqee laallachuudhaan mala. Saniifi malee balaan hambaan Abuu Jahal, hambaan Abuu Lahab, Warri dur amantii tanarratti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami dura dhaabbate sanii hambaan isaanii har'a Qur'aana tolchee jira. Waan akkasii dhageessee ni beektaami. Qur'aana kan akkam tolchan? Lafzuma tana kasiira achii fuudhanii, tartiila achii fuudhanii, qiila achii fuudhanii, saqiila achii fuudhanii Wali qoqqoybanii. Qur'aana tokko kunoo finne jedhanii fidanii boruus duuba hawaasni keenya hogguunii fi quraana biraa tokko isaan fidan uu uu uuma jedhanii. Bara kana duriis numa jira wal khaabizaati khubzan. Waxxaabiqaati xabqan. Waxxaabiqaati xabqan. Tawaa affeeltuu fi biddeen irra buuftu jechuun quraana fakkeessina jedhanii ni jirti. Ni jira takka. Maaliif akkana hin jenneen Sheekh Jamaal nuti? Gabaabinaan Rabbiin quraana keessatti hogguu dubbatu. Feezaa ra'ayta alladhiina yakhuuduuna maal jedhe? Fi aayatina fa'aarid anhum hattaa yakhuuduu fi hadiisin ghayrihi jedhe. Mee aayata kana fassariif.